Ilmii of keessaa qaba, diinii of keessaa qaba isa jedhuu fi guyyaa irraa walitti baanee waliinuu jirra. Alhamdulillah. Qalbiidhaan wal faana jiraannee warri keessa deemtani nuu ta'a. Yeroo tokko guutuun keessanuu kaadimas ta'e, eenyuunuu ta'e, bootuma jirtanutti ta'a. Sa'aatiin waan hin jirreef haasaa gaggabaabsinee fayyadamna. Irra deddeebi'uun hin mijatu. Bootuma jirtanutti ta'a. Lammaffaa, ummanni keenya naannoo irraa ulamaa'iin warri majlisaa makiinaa keessanii illee hirmaattanii akka magaalaa Sokorroo Naatiriirraas Saajaarraas jiraachuunsaas hin mala natti fakkaata. Jazaa keessanii dirriba Rabbi isinii haa taasisu. Kaassata warri arra namaafi miti, hojiin Rabbiifi. Rabbiifi. Qabeenyi kan kees ka Rabbiiti. Aga tokko si bira kaa, gaafa fedhe sirraa fuudha. Warri Dolfiiniinis, Effasaraasnis, maaliin illee tirmaattan, sadarkaa maaliitiin matooraan illee kaafattanii dhuftanii, qulfii barakaa harka keessa Rabbi si haa kaa'u. Makiinaa barakaa gibbii keessa Rabbi si haa dhaabu. Kuni bari diin Rabbiitiif tarkaanfatte malee namaafii miti. Kanaaf har'a Aashir keessa aalima qubsiisuun diin ijaaruudha, Islaamummaa ijaaruudha, aqiidaa sahiihaa tawhiida gadi dhaabuudha. Kanaaf ummanni khaassatan akka Sokorruutti makiina akkanatti nu hirmaattanii, warri silaa Jimmaan ergattanii waa funaannattan dhiiftanii, doolfinii keessan qubsiisa ulamaatti deebiftanii, makiinaa silaa waa ittiin caannattanullee hojiirraa dhaabdanii itti nu hirmaattanii, jazaa keessan, ilmaan keessan aalima, ilmaan keessan doktoora, jazaa guddaa Rabbi isinii haa kaffalu. Maalii jedha, kana dubbadhu malee waan an biran dabarree fi yeroo irraa namni wama borsaa kaatu assaba malee waan diin kana guddaa isatti hin mul'atu. Hedduus dhaammanneerra, naannoo adda addaatti hedduu dhallee himanneerra. Ofiifi miti, mataa keenyaa miti. Nama aalima qubsiisuun mataa keenyaafi miti, maal diiniidha. Diin kana irratti akkana wal bira dhaabbachuun guddaa nama gammachiisa. Ijoolleen har'a makiinaa nuu kennitanii, sadarkaa maaliin irratti nu hirmaattanii, qaccee qaccee keeti ilmii Rabbi sitti haa maxxansu. Makiinaa kee immoo waggaa waggaan dirriba Rabbi si haa taasisu. Naannoo hedduutti sagalee dabarsineerra. Kan jalaa hafes hin jira, kan jalaa rafes hin jira. Kaan duunuma qofatu itti mul'ata, kaan diiniitu itti mul'ata. Haa mul'atu malee immoo abbaan dide dide malee, wallahi Rabbiin diinii isaa ilma guutaa beeki. Bari qabeenya abbaa abaluutiin hin ijaaru Rabbiin diinii, makiina abbaa abaluutiin hin ijaaru diinii, motora abbaa abaluutiin hin ijaaru diinii. Kana beeki tolchiiti ati. Laakiin murannoo barbaachisa. Gandi Ashar kuni gaafa aalima qubsiifanna jedhanu waa hin qabnus jechuu yaada dhiyeessan, dadhabbina qabna jechuus yaada dhiyeessan, laakiin wanni biyya ijaaru, wanni biyya kana fuulduratti deemsisuu danda'u ilmii malee hin jiru. Ilmiin bar nuura. Rabbiin dubbatee, "Waman lam yaj'alillaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur." Ilmiin kun nuura. Yoo bar barnootaan malee biyya harkisanis, barnootaan malee yoo deemanis dukkana keessa deemuudha. Namaan deemu, biyyi isin ijaaramu, diiniin isin baratamu, biyyi isin guddatu. Qaayidaan isaa yoo salaata ta'e, yoo maalis ta'e, barnootaa yoo dubbatame malee, akkuma Rabbiin "Wa'atul buyuuta min abwaabihaa" jedha. Mana kana garasiitiin itti kottaa malee gara malatti hin dhufinaa jedha. Akkuma kana wanni martuu jaarmaan barnootaa jennee biyyi Ashir kuni imaamuwwan Ashir kuni jaarmaa bareeda qaban, diin jaallatan. Eega asitti gaafa nu Sokorruu dhufnu dhufanii baratan. Kana qofa miti, sheeka keenya Sheekh Ahmad Bagisoo bira dhaqanii baratan. Gaafa nu Saajaa jirru dhufanii baratan. Ummanni kun aalima qubsiifachuu qabaniitu qalbii koo keessa dhufe, ajaa'iba Rabbiiti. Kanaan itti dhiyeessinaan nuti hin dandeenyu jedhan. Wannan kana kaasee fi Rabbiin gaafa ijaaru qabeenya hin laaluu beeki. "Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh." Rabbiin gaara gaafatti Rabbitti hirkifatte, yoo lakkoofsaa muraasa taate lakkoofsa miti dubbiin. Rasuula alayhi salaatu wassalaam. Ashaabiin gaafa qubsiifatan gaafa duraa nama gatanii muraasa, gaafa kaan nama 70 wayi, nama 70 wayi kana waadaa galchanii, biyya keessan dhufuudhaaf an deemaa, qophaa'aa jedhanii. Nuti nama 70 dhufuu hin dandeenyu hin jenne. Ashar immoo ganda qaltaa wajjin nama kuma meeqaayyuu. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Kanaafi ummata keenya, warri makiinaan arra hirmaattanii, warri arra baajaajeen hirmaattanii, warri arra gosoota makiinaatiin matoora keetiin dhufte, kan kee du'aa eegadhu malee bira hin darbu. Harka kee Rabbitti ol qabadhu. Barakaa Rabbi sitti haa taasisu. Darasootaa barakaa Rabbi jalatti haa taasisu. Aamin jettu ishiiti. Yoo 100 nuu qabaates, yoo meeqa nuu qabaates, nama diin Rabbii bira dhaabbatu qofa nu gammachiisa. Nama diin Rabbii bira dhaabbatutu nu gammachiisa. Kanaafi kun dagatamuu hin qabu. Jazaakumullahu khayran jenna. Kanatti aansuun bulchoonni gandaa Ka'aashar, bulchaan gandaa Kaltaa, warri kana irratti ummata biras dhaabbattanii, waa maras eegdanii, wal jalaa dhageessanii khayrii kana bira dhaabbataa jirtan, Rabbi isin bira haa dhaabbatu. Rabbi isin bira haa dhaabbatu. Akkuma kana xalabaan ilmi, mashaayikni kanarratti argamtanii, dhiiraa gennootaan gammachuu arraaqaa qabdanii jettan, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Shabaabni keenya Sokorruurraa, qeerroon waliin dhuftanii, darasoota makiinaarraa nu yaabbachiiftanii, tartiibaa naamusaan nu waliin illee dhuftanii, sillee makiinaa baraka harka kee keessa Rabbi haa kaa'u. Hojiin kee guddaa nu gammachiise. Waan kaassatan shabaabni Sokorruu, warri ummanni magaalaa Sokorruu keessaa makiinaa qabee jiru, gaafa kaa ulamaa qubsiifnaa jedhani eenyunu ishii jedha malee takkaa hin jedhu. Laakiin kaan itti manneen hedduma dhabaa jira, nu argaa jirra. Garuu an mataa kootiin hin gaafadhu takka. Dhageessa, mataa kootiin gaafadhu. Waan diinii immoo ittan hima. Isa dide immoo qalbiitti jabuun kiyya hin hafu. Laakiin Rabbiin isaa dhiisu, maaliin isaa godhan? Rabbi isaa laaffisu. Gandaa Asharara gammachuu qabdu. Kalta gammachuu qabdu. Mee alhamdulillahi rabbil aalamiin. Mee gammachuu kana irratti alhamdulillahi rabbil aalamiin. Gammachuu kana dabalee ammallee Rabbi siif haa kennu. Rabbi siif haa kennu. Aamin, aamin. Kanaaf egaa arra wanni nu dhufneefi duwwaa hin dhufne. Arra dubbii keenyatti deebine ammii duraadhaa Rabbiin galatoom.